Tajaajila lammummaa mootummaan keenya adda labsee olee bubbulee jira. Kana gidduu fudhatamee hojiiwwan gurguddaan akka magaalaa keenyaatti hojjetamanii jiru. Haa ta'u malee haadha arginu kun ganda Sanqallee Faarisitti waan addaa fi waan ajaa'ibaa jechuu dandeenya. Tokkoffaa wanta adda isa godhu adde Burtukaan namni jedhamu lafa ofii isaanii qaban kan maatii isaanii dhaalan fuudhanii bilisaan dabarsanii kennanii kun seenaa addaati. Oromoon kaleessa midhaa wal gargaarsaa qaba. Lafa isaas walii kennaa, qotiyyoo isaas walii kennaa, qabeenya biroo biroos wal deeggara. Aadaan kun badee ture. Har'a garuu aadaa kana deebisuu isaaniitiif harka jalqabaatti adde Burtukaan guddaan galateeffachuu barbaada maqaa bulchiinsa magaalaa Lambootiin jechaadha. Kan lammaffaa dhalattoonni naannoo kanatti feellisiidhaan ijaaramanii hojiileef jalqaban kichuu kan ta'an lafarraa ba'an jiraachuudhaan wantoota barbaachisu hunda guutanii itti galchanidha. An sadaffaaf ajaa'ibaa ta'e immoo haati kun akkaataa kamiin itti fufsiisan jireenya isaanii jiraachuu kan danda'u kan jedhu akka isaan hojii uumachuu danda'an carraa hojii uumaniiru jechuudha. Kanaaf waan har'a sargire kun dhugaa dubbachuuf akka magaalaa keenyaatti waan addaa waan ajaa'ibaatiin dhiyeeffachuu dandeenya jechuudha. Paartiin keenya mootummaan paartii keenyaan hoogganamuuf paartii keenyaan hundaa'ee jiru kan inni labsedha waan ta'eef badhaadhinni namuma giddu galeessa godhateeti kan inni hojjetu. Kanaaf hojii kaayyoo tarsiimoo fi poolisii badhaadhina keenya waliigala kan mirkaneesse jechuun danda'ama. Maqaan koo Biraanuu Gawroo Mikaa'el Bantiin jedhama. Itti gaafatamaa waldaa oomisha salleettii fi dhagaa hororuu boruuf dhaabbata itti gaafatamummaan isaa murtaa'e keessaa ijaaruuf wanti nu kakaase nama ta'uu keenya, nama taanee namaaf yaadu keenya. Maal jechuudha namni ani akka nama tokkootti yoon jiraadhu jireenyi obboleessa gosa tokko, jireenyi obboleettii gosa tokko rakkoo ta'ee anarra rakkachuun isaanii yoon ilaalu natti dhaga'ama nutti dhaga'ame jechaadha. Akka waliigalaatti ijoollee jaalleewwan koo wajjin hojjedhu faana namni odoo nuti jiraannu rakkachuu qabu. Nama rakkate waan qabnuuf otoo hin taane waan qabnurraa gargaaru waan jedhu nama taane akka namaatti yaaduu irraa nama gargaaru. Maallaqni isaa haga qarshii 900 gahaa ijaarame. Manni kun waan silaasa barbaachisu naa jalqabnu yaadattoota karoora keenya yeroo jalqabaa keessatti hanga qarshii 400tiin xumurra jennee karoora qabanne. Gaafa karoora qabannu manni kun mana ta'uu qaba jennee yaadne. Namni gaafa mana kanatti dhufu waan manni koo keessa jiru obboleettii keenya kana akka barbaachisu waan manni obboloota koo kaan keessa jiru mana obboleettii keenya kana siisuudhaaf kana hojjedheen ittiin achi si qabaan jettu midhaan hin kenninaafi galtee waan ittiin hojjettu waan isheen qatoo jiraate kan akka eelee yoo isheen qate hin guunnaafi ibsaa waan adda addaa waadaa galamee jira isas yeroo barbaachatti hin guunnaafi kanaaf kana booddee mana shiitii akka hojjettu barbaadna jechaadha. Mana shiitti hojjette isa deemtee namaa tajaajiltu mana shiitti hojjette geessitee iddootti walitti hidhamiinsi gabaallee mijatee fi hoteelotatti mana nyaataa adda addaatti achitti dhaqxee akka ishiin tajaajilamtu kana jireenya ishiitti fufsiisaa akka ishiin taatu abdiin akka jiraatu fedha Waaqayyoo ta'e hin goona jennee karoorfanneerra. Kanammoo